الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Warri har'a bakka kanarra wal geessan hundi keessanuu, namuu sadarkaa isaati, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaamtaatiiti san kaafne tana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baddaa tana ol baasanii leenjisuu barbaachisa. Namni keenya kuni salaamtaa akka horma jilbiibbatee barooduu deebisa malee, namni salaamtaa akka nama faxarinii tan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee miskiin. Maal, hijiraa tanatti aara qabdanii? Waa hunda dura Rabbii keenya galanni isa haa ga'u, galanni lakkoofsa hin qabne, kadaangaa hin qabne. Rabbii guyyaa har'aa kana waltajjii teenya irratti waan nu laalchisu, dhimma nu laalchisu irratti carraa walit dhufuu Rabbii nuu kenne, galanni isa haa ga'u. الحمد لله رب العالمين. Zabana dheeraa akka itti waa hojjannu, haalli shari'a irratti barannee dubbifnuufi wanni lafa kanatti hojjetamu faallaa waan ta'eef, hawaasni keenya akkuma reefu jaamuutu jaamaa ture, waa'ee faayinaansii waan jedhanirraa agabuu ture jechuudha. Maallaquma naggadee argatellee baankii ribaa tana kaayatuudhaaf ulamaa'iin fatwaa itti godhanii kaayame, bilaash itti himitu. Horiin kun yoo alatti hafe badala hatamu, namni kun jalaa saamamuu malu, yoo manni gubate wajji gubatuu malu. Dirqama baankii san horii haa kaayatu, ammoo dhalaa fi tirfii waan ja'an fudhachuu hin danda'u jedhaniin. Isiniif galaa wanni jiru kun? Baankii tana wajji dalaguufuu bara horuma bira kaayuu sanuu fatwaa ulamaa'itu itti godhamee horii sanuu kaayuu dandeenye bara. Badala horiin kun as taa'u baduun malu, yoo namtichi kun kasaaruun malu, haa kaayuu, tirfii ammoo dhala waan ja'an fudhachuu hin danda'u jedhamee horii keenyetu. Horiin keenya sun, miskiina wallah, horiin keenya sun nuutu tirfii dhabe malee jarri tirfii hin dhabne. Akkanuma kanaami horii bilchoo finnee nama kenninetu warri tirfii irraa argata. Warri biyya biroo faan tirfii san waliin qabee warra daawaa deemee Islaama irra daawaa godhu kafarsiisuudhaaf faayinaansii godhaniif warra saniif horii santu. Ulamaa'iin deebi'ee fatwaan sun hin taane jedhanii irra deebi'an ammas. Lakki, badala tirfii san achi dhiisu fuudhee biyya beeloyte, biyya balaan itti buute, biyya diigamte, biyya saniif haa kennu, sawaaballee argatuu baate biyya sanii haa kennu jedhanii tirfii san irrattis fatwaa godhan deebi'anii ammas. لأنه horiin sun deemee nu rakkisu deebi'e. Rakkoo tana olii qabaa turre, rakkoo tana olii qabaa turre akka amantitti duuba. Hattaa gargaarsa xixiqqaa ani kuno maal jedhini, micro finance moo maal jedhii, waan takka ta baadiyyaa tanas waanuma hirtu takka hin jirtu. Akkana hoggaraabe gabareen teenya ta baadiyyaa jirtullee waan sanirraa agabde, sababaa maal jettaniin, ribaa ta'uutiif. Zamana tokko, zamana Ustaaz Asad as jiru, maskoota waan jedhan takka warri micro finance sun ummata Islaamatiif liqii dhala malee mijjeessuu waan jiru irratti, maskoota san irratti gama shari'aatiin hoogganaa si goone jedhanii waraqaa manannaa fidan duuba. Way beeytanii isin? Ee miskiina wallahi, biyyuma tanarra teenyee hulaan seenuu dadhabne maskoota malee duuba. Mee dubbite ilaaliyan, hawaasni dilli kun maskoonni qabeessa fuudha. Akkamiin biyya keessa osoo teenyuu Miilan dhaabbannee seennuu dadhabnee mataan seenne maskoota. Dhiiroo, yoo hawaasuma keenyaaf bu'aa qabaatte, yoo gabarummaan tun re'ee takka itti bittee gurgurtee waa jala harkatte, matoora bishaanii tokko argattee ooyiruusii obaafattee waa jala argatte, bakki tun waa nallee hin fakkaattu. Booda yoo hujiin sii badde Amiintu nu kasaare naan jedhani. Haa ta'u, sababaa namni tokkollee yoo irraa milkaaye je'eetiin waan san qeebalee naanneessaa ture. Matoora akka reefu muraabahaa sheeytichi ju'u, matoora wahii gabaree bitanii, gabareen sun ooyruu obaafata, xiqqo xiqqoon matoora san kafalaa akka deemu yoo warra ooyruu ta'e. Yoo warra re'ee horsiisee gurguru ta'e, re'ee wahii bitaniifii gurguraa, liqii san dhala malee kafalaa akka deemu waan san naanneysaa ture. Ar'uman iccitii hime, takkaan himne duuba. Waan rakkoon nu mudatte jechu, waan silaa ummanni argaturrallee agabne. Baga agabne, Rabbiif agabne. Warra waan san guuratee gad guyyaa agabuu bulle hin qabnu. Takkaa distiin teenya ibiddarra kaa'amuun oolle. Maaltu keessa jira? Maaltu distii keessa jira? Rabbiin beeka. Distiin akkana wagganaami. Ammoo distiin takkaa ibidda nan galle tuko. Alhamdulillah, baga Rabbi qabanne tu. Amma sun nan yaachisu. Baankiin tun dhaabbatulleen haga haga sun nan gammachiisu. Wanni na gammachiisu fuula dura hafe duuba. Dubbiin dhaabuudhaami itti hojjetuudha. Kana amma bakkitti nuti irra walii galuu qabnu. Baankiin Islaamaa tun har'a akka ijoollee daaddifamtuu nama 30 miliyoona, maal jedhaniin, 30,000, akka amma eega eegalamte baatii 4 nama 30,000tu baankii tana wajji dalagaa jira. Yoo dogoggoruu baadhe reefu yoggaa himu. 30,000. 30,000tu wajji hojjetaa jira baatii 4 jechuudha. Fatwaan gaafa duraa sababaa rakkoodhaa baankii ribaa horii kaayuun ni baqqaa jennee goone sun, yogguma baankiin Islaamaa dhufte fatwaan sun shaaramte duba. Qajeello beeki duba. Rakkoorraa godhame gaafa san fatwaan sun. Rakkoon sun amma deemte, baankiin Islaamaa dhufte duba. Horiin keenya bakki taa'u bakka baankii Islaamaa ta'u. Namni wajji naggannu baankii ribaa hin qabne ta'uu qaba. Kuni horiidha. Haqa. Haqa nama tokkooti. Mirga ammas. Akkanuma kanaami diini. Diini ammas horii kiyya karaa aakhiraa fi duniyaa na baasu wajjin naggada malee karaan har'a nyaadhee borummoo itti hidhamu karaa sanitti hin dalagu. Baankii tana wajjin dhuga, baankiin tun amma akka ijoollee gaaddisanii harka qabanii deemanii ni ta'uun ni malatu. Akkasuma jechuudha. Eenyutu ijoollee akka miilan deemtu godha? Eenyu godha? Haadha fi abbaan. Hanga ijoolleen miilan deemtu, hogga isiin lafaa ol jette fiigee harka qabee akka bobbaatee galtu deemsa ka barsiisu, nyaata ka barsiisu haadha fi abbaadha. Baankii Islaamaa tana horii bira kaayatuudha. Sadaqaami baarakallaahu mi beekitun. Baarakkallaan an masgida waa namni sirraa guuru saniimi kun. Kun naggada, bizinasa. Akkana wagganaami. Horii bilaashii keessus hin jirtu, horii naggadaati. Horii san gamana deebifnee baankii miila lamaan dhaabnee wajji hojjennee ofiifis bu'a qabeessa taanee baankiinis akka bu'a qabeessa taatu taasisuun tokko tokko nama Islaamaa itti gaafatama isaati, nama horii qabu jechuudha. Warri akka masjiidaa, warri akka madrasaa horii baankii biroo guure guyyaa har'a irraa kaasee baankii Islaamaa deebisuu qaban. Waan xiqqoo qoxxobaa godhu san, ta barattootaaf kafalu, ta masgiidaaf waa waliin coru, ta bishaaniif kafalu, ta tirikaaf kafalu asit deebisuu qaban. Namaatu uf guddisaa deematu. Waan ufii abbaa guddisaa deema. Hanqinni jiraachuun ni mala. Qaceelloon naa qabadhaa. Baankiin tuni mokkora, maal jedhaniin, ijibbaata. Akka amma biyya teenyatti ijibbaata magaalaa seenuuf ijibbaata godhamu. Hujii amma dura hojjetamtee wanni irraa laallatan lafa hin jirre ta ufii uumu jirru amma duba. Isiniif galamoo akkanumaa hin haasawatan. Baankiin Baankiin tun muuxannoo bara dheeraa, amata 70, amata 20, amata 30, amata 10 muuxannoo san qabdi baankiin tun hojiitti. Akkanuma kanaami. Baankiin tun immoo waan tokko waan irraa laallattu hin qabdu. Baankii biroo irraa waa horrojjee, Baankal Islaamii reefu darekteerri nurratti lakkaa'u san achirraa waa horrojjee lafa qabbuufna jettee tattaaffii godhuu jirti. Dogoggoruun ni mala duuba. Akkanuma kanaami. Dogoggoruun ni mala, adeemsa kana keessa. Akka barbaachisu godhuu dhabuun ni mala. Waan kana biyyuma barsiisufu qabnee qabatamaan wanni tun hatta hanga hawaasni keenya kun barutti wal gargaarree hojjetuun, nama waa beeku, nama caalimaa, nama muuxannoo qabu, nama waa'ee shari'aa beeku, naggaadee maallaqa qabu hundi wal sharraknee waan kana irratti xiyyeeffachuu barbaachisa jechuudha. Komiin hiikkaan qabu. Waan dogoggorame dhufanii sirreessaa, ta shari'aa irraa hanqatte itti guutaa. Amata 5 har'aa yoo Rabbi fedhe, namni Rabbi achiin eege, baankiileen tun muuxannoo irraa fudhatan malee muuxannoo namarraa hin fudhattu. Baankiilleef wanni dhaamnu, Sheekh Hussein dhaluu seetee biddeen tokkoon ceetee jeesinki. Akkana akkana ziyaaraa biyya dhaluu seetee biddeenuma tokko guduunfattee karaa seente jeesinki. Makmaa isa beekamaa jira beeku. Nama waan dheeraa tokko odootti hin qophaa'in seene jechuutu. Baankillee wanni xiyyeeffatuu qabdu humna namaa ta shari'aan leenjifamte. Waan hin muuxannoo argeef, baankii san keessatti gaafa maskoota dalagu san, guyyaan an lafaan hulaa lafaan seenullee ni dhufa inshaallah. Waan fitinaadhaa hoggaa waa marqinee marqinee marqinee, xabbasnee xabbasnee irraa baane, namaa dhiyeessinee biraa gallaa. Dandeettiitti hin qabnu, sangaa uf komanna malee naman komannutu. Akkanuma godhaame xabbasnee kenninee gallaa, ijoollee kenninne waan wayyaa, ilmaa keenya kenninee hangas wayyatu. Akkanumatti waan duudaa kana ijoollee takka taa digirii qabdu, waa'ee faayinaansii irratti yoo waa'ee hisaaba irratti digirii qabdi jedhanii nama tokko fidanii as kaayan, leenjii takka malee, baankiin baankii islaamaati jecha maskootuma irratti islaama jechuu nuu kataban malee, ijoolleen keessa teessu sun wahuma takka waan baankiin taate hin beektu. Maaltu nu mudate? Odoo deemnu, maali garaagarummaan baankii teessaniiti fi maskoota keessan kanaa fi ta nuti ta mootummaa baankiilee biroo tana garaagarummaan maali jennaan, garaagarummaan waa hagas maraa miti, keenya kanas dhibbatti hangas kafaltaa jeen warri taa'u. Ahaa, akkas jennaan dubbiin sadi galtee bee. Dubbiin sadi galtee jechuudha. Namoota bakka tanan ramadamu leenjii islaamummaa wajji wal qabatte, maallaqa wanni bilaash hin jiru, bizinasa horii olin baafne, biyya Maleeziyas haa ta'u biyya nu dura waan kana muuxatterraa hayyoonni joollota as hojjetuuf leenjii gahaa ta'e kennuun dirqama taatu. Yookaan guggufachaa islaamallee maqaa balleessanii amna uf dhoorkine, wanni isa wanni islaamaa fiixan baatu warra iyyuu tokko kataa'ee komatu saniif ragaa ta'uu hin barbaachisu. Humni namaa dirqama. Humniti namaa dirqama. Hujuma fedhete hojjetamtu, humniti namaa dirqamatu. Yeroo duraa kanaaf yoo warra as jiru leenjifame, warra as booda dhufu warruma kanaan leenjisa, akkana wal guddisaa deema namni jechuudha. Gama hundaanuu dhiiroo baankiin tuufiifuu wanni islaamaatu nagas hunda fiixan baatu dhiyoo tana nuu hayyamanii, amata booda yoo deebi'anii harkaa fuudhan hin beeynu, akkamitti horii amannee keenya kajuulleen numa jiraa beeku. Akkama garaami. Firraa ilumaa ta maqaa warraa qabdu sana gartee maqaa warraa. Banna akkasii jira beek, hata nasiima hambar ni ni nagganne malee naggaadan beekaani. Baankuma biroo tanaa uta maqaa Oromooti fi maarroo qabdu tanarra ta maqaa biroo qabdu. Yoo waa dhufanillee sun bahuun ooltu jechuu kajeela. Teenyatu dura nyaadhamtee sun bahuun ooltu. Keessaa uta maqaa islaamaa tuni allaattiin yoo magaala cabxuutu yoo bararaa dhufte dura isi fuuti, aboon jarjarru horii kana beesuuta kajuu naggaadee keessa akka jiru dhibbumaa dhibbatti beekatu. Kana bi keessaan si himatu. Kana lafa kaayi, shakkii baabaaki, namni shakkiin hin oorutu. Shakkiin hin ooru namni. Wanni karaa islaamatiin dhufte kasaarallee hin qabdu, hongollee hin qabdu. Waswaasa hiinee keenyee waan qabnu guddisu irratti haa deebinu. Jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullah.